Biyyi teenya Itoophiyaan baay'een beellada qabduun Afrikaa irraa jalqabaati. Raga hedduutti hima. Warri guddaa qabdu kanarra duuba bu'aa yoo ilaalan biyyoota hedduu gad taatee jirti. Sharaf alaa hagam kanarraa argachuu malte illeen barbaraan gad bu'uutu jira. Hawagga shanii qofa yoo ilaalle iyyuu wagga shaniin dura sharaf alaa horii qeencaa kanarraa argamaatiin ture doolaara gara miiliyoona 200 ture. Bar dabarhaan jechuun bar 2011 kanatti sharafi alaa hagam beellada kanaan argame. Miliyoon 45 qofa. Rakkoo waan kanaan wal qabat duuba isiin gurdoon daldal seeran alaa akkasumallee dallaala hara aadmaleetiin haabiisaameef itti hayyoo ta'an horummaallee qulqullin gabaan barbaaduun dhiyaachuu dhabuun waan akka rakkoo heeram hadhibi. Bar kan duuba kufaatan keessaa bayyanachuu fi hojjechuutu jiraa jedha abba Buzaaleen Baqqalaa ministeer qonnaatti daayireektara gabaa beelladaati. Rakkoo alergii beelladaa biyyatti mudatu keessaa ba'uu fi qulqullinni barbaadam haa beelladi dhiyaachuu ni mala. Fooyyessuun haga alergii ol guddisuun iddoo yookaan fuula duratti deebi'uu fi. Hojjechuutti akka jirullee ministerichatti daayireektarri gabaa beellada kun amma kunoo laayyuu soqaladhee hojiitti galee jira. Ammaa kaanee qaamni dhimmi ilaallatu Oromiyaan Oromiyaanis akka Oromiyaatitti federaalis akka federaalatti hojiisaa fudhateetu kana yeroo gabaabaa keessatti soolvi gochaatii yeroo deemne Afrikaa keessattis keessa dabarree addunyaa irrattis dorgomaa ta'uu ni dandeenya jechuudha. Hojii sanaa fi fuula horiin qeencaa kun baay'inaan argamu godin Booranaa magaalaa Yaballootti qaam dhimmamtoota waliin marii akka kanatti ta'ame hirmaattoti marii duuba warri naannoo kibbaatiif akkasumallee naannoo Oromiyaa irra dhufan hedduun waan jalqaba dansaa milkaa'in hojii bar kanaa haa akka biyya karoorfam kanaa fi tumsu guddaa tolchinaa jedhani warri naannoo isaanii irra dhufan duuba aabbu guyyoo galgaloolleen bulchaa godin Booranaati. Dillaala namni lama sadii giddu galeessa dhufe gabaasa murteessa. Kanaaf gabaa kan murteesse abbaa olii gurguruu miti abbaa rabituu murteesse namni lama sadii gabaa dhufanii haroo bakkee keessa murteessanii deeman kun hanqinni guddaa jechuudha. Kanarra kaa'amee qabeenyi godin kanaa biyyaafillee hin taane nuufillee hawaasa sadarkaa barbaadamutti irraan arganne kun sirraa'uu qaba kan sirreessuuf moo halkan guyyaa hojjannu ta'a jechuudha.